Egaa uummanni Oromoos ta'e uummanni biyyichaa gara qabsoo hidhannaatti lammii isaa bobbaasaa kan jiruu fi biyya kana keessatti mirgi dimokiraasii addunyaa irratti kenname saba Itoophiyaatiif kennamee hin jiru, mulqameera jechuudha. Sabni Itoophiyaa garuu saba addunyaa irra jiru keessaa sabni Itoophiyaa sabuma tokko, achi gaafa dhiibin immoo sabni Oromoo sabuma tokko jechuudha. Haa ta'u malee garuu gaaffii karaa nagaa gaafachaa ture uummanni Oromoo yookaan uummanni Itoophiyaa hundumtu, fakkeenyaaf biyyi Tigraay miliyoona 3 qabxii wayii taatee hiree murteeffannaa ishee mirkaneeffattee yommuu turtetti mootummaa gabroonfataan kun waraana qabutti bobbaasee uummata Tigraay irratti mirga abbaa biyyummaa isaan mirkaneeffatan mulqee uummata sanaa rasaasaan deebii ta'ee dachiirraa godaansisee waraanatti bobbaasee waraana sansakkaa hin eegganne, waraana safuu waaqaaf safuu namaa hin eenne itti bobbaasuudhaan duguuginsa sanyiif maseenummaa Tigraay irratti geggeessee mirkaneessee jira. Ji'oota 3 kana akkuma Oromiyaa irratti geggeessaa jiru jechuudha. Uummanni biyyichaa hundumtuu dimokiraasii wanta jettu addunyaa irratti wanta argamtu ni fedha, ni barbaadas ture. Haa ta'u garuu mootummaa abbaa hirree heera biyya kana balleessaa jiru waggoota 100 wayii fi Minilikiin tumamee Oromoo harma muraa harka muraa ture. Har'a immoo saba Itoophiyaa keessa jiru hundumaa irratti maseenummaaf duguuginsa sanyii raawwachaa jiru kana karaa nagaa yookaan immoo dimokiraasiin ni dhufti uummanni biyyichaa eeggachaa ture. Haa ta'u malee garuu of booda deebi'ee jechuudha. Dimokiraasii biyyi kun akka aduu gamaatti eeggachaa jiru. Paartileen morkattootaa yookaan siyaasaa marrillee kan isaan eeggachaa yookaan abdachaa turan of booda deebi'ee gattaa'eera jechuudha ofirra. Kanaaf filannoon amma kun akkuma kanaan dura miidiyaanis jenne sabni kunis waan gaafate karaa nagaa barataan gaaffii gaafatee rasaasaan deebii argate, uummanni gaaffii argatee manni itti gubame, uummanni falma waloo geggeessee biyyarraa godaansifame, abdii kutatee booda deebi'eera. Sababiinsaa filannoo jechuun waa tokko hanga 10 gidduu kan jiru keessaa kan barbaadde filachuu jechuudha. Uummanni biyyichaa yookaan uummanni Oromoo filannoo mootummaan amma kijiba qopheessee itti jiru kana amanuu dadhabee booda galagalee jira. Sababiinsaa wantoonni filatan hin jiran. Paartii badhaadhinaa mootummaan biyyichaa impaayera Itoophiyaa keessa jiru qindeesse duwwaatu qawwee waan qabuuf filannoo kijibaa qopheessee itti adeemaa jira. Irraan ala filannoon biyya dimokiraasiin hin jirre yookaan biyya qawween deebifamu keessatti filannoon geggeeffama jechuun sobaa jechuudha. Argamaa akkuma jirutti. Kanaaf paartileen dorgomtootaa uummata biyyichaa yookaan uummata Oromoo bakka bu'an hundumtuu kaan mana hidhaatti meelachaa yookaan qaamaa hirrachaa turan har'allee kan dhossaatti ajjeefaman ni jiru. Uummanni Oromoo mana hidhaa yeroo hidhee taa'a. Baay'een garuu lagarraa argamaa jira reeffisa. Poolisiitti hidhamee, godina irratti hidhamee, gandatti hidhamee, sadarkaa waliigala mana adabaa jedhamu mootummaan qopheessee jiru keessatti hidhamee kan jiru, uummanni jiru jechaa kan jiru baay'eensaa reeffisaa du'arraa argamaa jira. Bakkee irraa du'ee argamaa jira jechuudha. Lagarraa argamaa jira. Qaama nageenyaa mootummaatiin mootummaan filannoo kijibaa qopheessee paartilee dorgomtootaa mana hidhaatti guuree kaan ajjeesaa kaan hidhee waajjira paartilee dorgomtootaa uummanni filannoof kan qophaa'aa jiru hunda cufee karaa qaxxaamuraa ammas aangoo qabachuuf hojjechaa akka jiru wal naman gaafachiisu. Addunyaan iyyuu deebii ta'aa jira. Uummanni biyyichaas deebii ta'aa jira. Kanaaf hundumtuu biyyi kun caccabee gara qabsoo hidhannootti dacha'aa jira jechuudha. Filannoon biyya kana keessa hin jiru, hin geggeeffama jedhamees hin yaadamu. Sababiin isaa immoo wantoota nama tarreesse qaamni filannoo hirmaachisu hundumtuu mana hidhaa mootummaan qopheessetti guurame waan jiruuf jechuudha.